qabeenya abbaaf alagu. Barri humnaan dabaan tarsimoon shiramee hojjechuma malee afaan cancalamee abshaalli alagaa irraa fayyadamee qotee bulaan jiraachuudhaan qo'amee qabeenya isaatiin waliif alagoomee kanneen har'aa miti barri akkasii dhume xuruurfatee hurkaa carraaqii dalagaa haara galfii malee oliif gadi fiigaa. hojjetee bilcheessee deeraa hanga daagaa ofii irraa agabee nyaachisuu alagaa mulqamnaani malee abbummaa fi mirga yoomi wallaaleeti tooftaa fi taligaa yoomi wallaaleeti tooftaa fi taligaa. Akka bartanitti hin haalinaa dhugaa jannata addunyaa dachee nuuf handhuuraa faaya magariisaa dirree keessaa birraa badhaatuu gabbattuu arjoomtuu waamaraa abbaan haqaa abbaan mooraa abbaan biyyaa abbaan karraa laffee oomishee saamicha shiraa qarmaamee tooftaa erboo fi gibira. Ofii irraa agabee bara dhufaaf dabraa galchuun gabbisuu abbootii garaa barri akkasii dabree abbaa haqaa dura isiniif ga'ee maqaa gadhiisaa karaa abbaa fi qabeenyi arraboo dafira abjoottanii kal'ee maarree abdii mura mee kam dhiiseen kam isiniif hima kaalli kuduraa muduraa albuudaa qirima beeyladaa loowwanii dhaltii sangaa cooma bishaanii fi dhadhaa aannanii fi damma qabeenyi oromiyaa xaafii bunaa jimaa irraa fayyadamuun nun mulqu abbummaa irraa fayyadamuun nun mulqu abbummaa. Alagaa guuttachuun waan keenyaan qochuma dhaloonni har'aa boodaa hin ayyamu gonkuma hundi haa dhagayuu hundi haa baru abbaan biyyaa agabee alagaa hin sooru. Oomisha oomishee kan bitee gurguru abbaan taligaadhaa abbaa malee hin jiru qabeenya oromiyaatiin kan biraa hin tujjaaru kan danquuf busheessuu yaaluu sumaa hin taru warri kana jibbuu dhiisaa haa gororu maal dhabne duraanis kan dhabne nagayaa tarsimoo diinaatu magaalaa baadiyyaa caasaa diriirfatee balleesse gabayaa caasaa diriirfatee balleesse gabayaa. Galata rabbiitii biyyaaf oromiyaa yoo tooftaa hojmataa kan caalu ammayyaa aadaa wal gargaarsaa daboo fi waldaya duruu itti hojjannee halkanii fi guyyaa dandeenyee as geenyee baadhanne Itoophiyaa dandeenyee as geenyee baadhanne Itoophiyaa. Abbaan walaloo Limaay Wadaay walaleessaan yookiin dubbisaan Nuuraddiin Muummee.